Keeboor Multimedia Production. Rabbi haasahee la in shakartum la aziidannakum wa la in kafartum inna azaabii la shadiid jedha. Yoo isin na shakkartan, yoo isin ni'imaan isinii godhe kana irratti na galatoonfattan, isinii eda'a, waan guddan na bira jiraa jedha Rabbi. Fayyaan ni'imaadha. Namni fayyaa dhabe bootaa kana dhufuu hin danda'u. Manumaayyuu gadi bahee ala arguu hin danda'u. Namni ija dhabe namatti hajama. Namni harka dhabe namatti hajama. Namni miila dhabe gargaarsatti hajama. Rabbii kana mara nuu tahe maal jennaan nu? Odoo namni tokko nun gargaarin mahallii kana dhufne. Fedha Rabbii keennatiin. Eega mahallii kana dhufnee wal geennee, waan silaa Rabbi isaanii laaffise nu dhageessisanii dhageennee, fedha Rabbii keennatiin Rabbi nuu fedhee nu aanjessee ay dhufne, alhamdulillaahi rabbil aalamiin jenna. Eega sanirraa baane ji'a ji'a keessa waa dalagatanii. Jiini ji'a guddaadha. Ji'a diqqashoon dalagan waan guddaan irreeyni isii galu. Ramadaana galata isaa anumarratti dhiisaa Rabbi nuun jedhe. Galata kaawwan waan gabrichi dalage isaa galchaa, galanni Ramadaana anumarra Rabbi jira nuun jedhe. Warra galata guddaa argatee ittiin gammadu Rabbi nu haa taa'isu. Yaa Rabbi nu awwaadhu. Yaa Rabbi nu awwaadhu. Aamiin, aamiin. Amma gabayaa tana keessatti warra waan guddaa wahii nagadatee waan guddaan galu Rabbi nu haa taa'isu. Maal jedha Rabbi? Yaa ayyuhallaziina aamanuu anfiquu mimmaa razaqnaakumii jedha. Yaa warri nutti amantanii, yaa warriin amantan, mee kennaa waan nu isinii kenninee jedha Rabbi. Yoom? Osoo isinitti hin dhufne guyyaan bittaa gurgurtaan keessan argama. Guyyaa hiriyyaan waa namaa godhuu hin dandeenye. Guyyaa manguddummaa ergatanii manguddummaan namaa hin qeebalamne osoo hin geenneen duratti waa kennadhaa Rabbi nuun jedhaa, hin kenni nama hin dhiifne. Mee duniyaa Rabbi na biraa qabaa. Galata guddaa Rabbi na biraa qabaa. Ani gaafa dhaladhu homaanuun dhalannee homaan qabu. Rabbi harka na kaahee na bira jirti namni jettu, mee namni harkaan na argisiisa.